Wayyoonni kun yoo gubboo barbaada abbaan hara gubboon isaa badu mil'aati. Waa nama kennuu hin beektu, waa nama gaabbazuu hin beektu, waa nama affeeruu hin beektu. Ilmi namaa waa asii nama gaabbazaa, waa asii itti kenna, waa asii biraa fudhata, akkasi fudhata. Afaan qullaa itti deemtee namni dhagaa afaa si ka'a. Du'ee na dhaban malee, tana na keessa baasan malee, wanti xurii qeeshalaa sana ittiin kennu. Abbaa Daraartu, isin amma beemaa balleessitani. Maal balleessa? Isin amma akkana taatanii nama deemaa jirtan, akkana ta'e maallaqa naa kenni jedhu irratti fudhattaan. Akka deeftuu sadii miidhu. Ka jedha sun dhugumaadha. Maal jedhan? Ani midhaan mangistii achii tola nu ergu hiyyeessaa kennaa dhee tola nu ergu ati an birrii kiisii kiyyaa baasee sii kennee ati immoo midhaan naa kennitaa? Kana afaa si seenin. Maal jechuu abbaa Daraartu? Tola nyaattaa. Sila kun abbaa wani. Qoy baga dhufee waa'ee argaaf saniin gaafadha. Nagaa abbaa wani. Naguma abbaa Daraartu. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Naga jirtu. Naguma. Fayyaa. Nagaa. Gaarii. Kafaddaan barbaadan lafumaan arganne. Maal naguma? Naguma bara baamare daarri jubaaftee. Ee wacuma dubartiin kunoo halkanii guyyaa jaarsana azaa mataa nu gootu mataa nu azaa nu goote mataa muluu nu jeette akkanatti waan baddu waan baddu. Ayii mana keessanillee hin jira. Kanuma. Ay, mana keenyallee akkasii amma mataa na gubdee akkanan mataa wajjin dhukkubaa. Waan baddu jaarsan. Badan badabbaa odoo amma odoo si barbaadu deemaan karan na dhufteeshu. Maal nagumaa? Ee naguma badabbaa umar daataa deengaddaa isa fudhattee ati. Ee fudhadhee maa isin hin fudhanne? Fudhadhee badabbaa umar akka sani nama lama qofaan naa kennan. Maal maatiin keessan baay'ee miti maatii laamichaa isinii kennanii? Anaa kanan na dhibee badabbaa umar si gaafachuuf deemaara. Sila ijoolleen teessan maa ta hojjetaa mootummaa taate hin jirti? Ee sadiin takkii waa'ima hojjetti. Tun gara Baale kana, tun gara Shaashamannee kana, kun immoo gara Sallaa kanatti hojjetti. Bakka saniif isin didan. Ijoollee saniif isin didan malee waan birootii miti. Maal ijoollee warra abbaa Ahmadiitii fi ijoollee warra abbaa Faaxeellee kinoo hojjetama mootummaa kana duubaatti naqanii irdaataa fudhataa jiranii. Musinnaan kunillee ma jira mee gaafadhaa isin abbaa Daraartu. Anillee awwaajjaa deemee kassasuu qaba bulchaa akkana na godhe kana. Namni naguma walitti dhiyaatu naguma wal beekumsa qabuun itti ol guuree isin gate jechuu isin. Sila qoti lama lamaan balbalan jirtu sanii immoo qotileen lamaa sunni illee waa tiyya taate mu. Osuma Daraartu jaartii ishee hin as gudaasise. Kana taanaan gara irraa achi ol rabee dhaqee aanaa dhaqee iyyachuu qaba waan keessaa naan bisaniif. Maal garuu awuraajjaaf aanaallee keessiif deemtan. Isin amma kanarra odoo bulchiinsuma gandaa birattanii shaayii bunnaa kana kun waan walitti kennan kana itti kennitanii wanna jettanii isin hoyya. Shaayii bunnaa isaa badu. Ani shaayii bunnaa miti muka isa gabbaradhee shaayii bunnaan isa isarraa fudhadhaa irraa taa'e midhaan mangistiin tola nu kennu muka itti naqee giddiin kassasee harkaa fudhadha. Garuu karamaan amma isiniin jedhe kana wayya abbaa Daraartu. Maa mataan na tuqame hundi shaayii bunnaa isa kadhadhuuf amma hambiirratti nama gabaani. Ambiira argamanii. Qas godhee amma Daraartuu wajjin dhaqee balaa tasaasisee irraa biraa deebi'a. Rabbi isin haa gargaaru ishii. Ishii karaa nagaa deema. Ishii karaa nagaa. Badi abbaan Daraartuu eessa dhaqee bunni ga'e? Bakka inni baanaan galuun hin jiru. Abbaan Daraartuu. Mee mataa Daraartuu barcumaa eegannaa fi eessaa dhufartama? Maa eessaa dhufartaan kamaanii ka ganamaa saniif deeme ka abbaa marii biraa dhufa. Argiteera? Ee argee mee barcumaa kannaa fi jechuudha. Nama taataarratti dugda fi buna kana naqxanii achi deeman. Abbaa daraartuu ka deemteef argite gaafatteere. Badaa daraartuu hadha gudii dhaga'e maa kan orgata warra abbaa baaxee warra abbaa amadii warra abbaa amanii warri abbaa amaanii hundumaa maatii hundaa fudhatanii kan isin nu argate. Durumaa siin jedhee qabaleen dhara nu godhaa jirti iyyadhu. Sila bada haadaraartuu horii malamaan balbala jirtuuf kanaammoo maaliin ka akkanan nu falfalaniif. Horii taatu horii waa kennate akkas taana horii kanneen amma boroofe warra hangaji shiirara waa kennataati mala waa isaan taan laalla. Waa abbaa darartu irdaata jettee qotee horii qotadhaa jedhee nutti hin kenn ittiin deebisin booda wanna qonnaan qotanu argannu. Waa qotilee warra keetiif jedhee ani irdaataan ni lufaadha qotilee warra hangatii galchee akka ree hiyyaata irdaataa bichaan jiraadha. Ani waa amma ijoollee warra abbaa faataa ijoollee warra abbaa amadii hojjetaa mootummaatti guranii nama 10 nama 15 fudhataa turan amma fudhatan ammootu nama 3 muluu keessanii hambisanii nama 2 qofaan naa kennan. Maal jechuu akka isaan irraa kutanii anillee dhaqee waa isaan irraa muranii hin gaafadha amma buna kana naa buuse. Nu lachuu kaanee deemna min dhadhaa. Amma dhaqee balaa taasisee bira dhufa. Qoy abbaa darartuu abbaa umarri ijoollee hojjetaa mootummaa sanii itti naqeetiin irdata fudhate. Maal ta'e waa wanti takkitti manaa sareen bor maxxanne hundaatti naqee fudhate abbaa umarii be. Abbaa daraartuu maal argate beenu? Wayyoonni kun yoo gubboo barbaada abbaa daraartuu. Hara gubboon isaa badu mootummaan midhaan tola nu kennaan inni isa gubbootti kennina. Il'aati waa nama kennuu hin beektu, waa nama gaabbazuu hin beektu, waa nama affeeruu hin beektu. Ilmi namaa waa asii nama gaabbazaa, waa asii itti kenna, waa asii biraa fudhata, akkasi fudhata. Afaan qullaa itti deemtee namni dhagaa afaa si ka'a. Du'ee na dhaban malee tana na keessa baasan malee wanti xurii qeeshalaa sana ittiin kennu. Waan sanni demootu arwaajjaa dhaqee kasasee giddiin mukatti naqee harkaa fudhadha. Qalbii hin jiru. Mee amma buna kana naabus dhaqee hin dhaqaa amma buna. Amma badaa daraartu beela mul'ee achi dhaqee jennee deemna. Lakki lakki ani hin deemu atummaan deemi iddoo adda galee nama lamaan maal gochaa deemna atummaan deemi hin deemu. Eshi bakka ay qaala jiru wanni hunda magara manaa bulchu waan itti roobaa bakka an amma iyyadhee balee itti zaasisee waan isaan na argataniif gaafadhee dhufa asumaan na eegi. Maali barri nan fakkaatu? Ma jedhiftee ol seenta? Barri maali? Maal taate abbaa daraartu? Sababni maali atummaan maatii lama bichaan naa kennitanii irdaataa dheeggaddaa sana maatii kiyya saduu areedoo keessanii na hambiftan maatii 3. Hin fudhanne maatii hundaanuu ati? Maatiin anaafaa daraartuu illee fudhanne maatiin kenname daa'imman lama bicha fudhate. Eenyu isin galmeesse? Marga na galmeesse kaa. Itti marga inni. Eenyumaa kaa maatii kan keetii ol fudhate jira? Maatii kan keetii ol fudhate Ahmadiin abbaa Faatee abbaa Amaanee kunniin hunduu hojjetaa mootummaa duubaatti naqee hundi isaaniitii fudhate. Maatii meeqa keessaa si alaa fi kan ka'e? 3 kaa 3. Ijoollee 3 hojjetaa mootummaati? Ee 3 hojjetaa mootummaa. Maarree hojjetaa mootummaa akkamitti hojjetaa mootummaa of keessa naqxaniiti qabeenya naannoo hiyyeessaaf dhufe fudhatuuf deemtarree? Maa abbaa Faatee abbaa Umarii itti naqee fudhannee hojjetaa mootummaa. Maqaa namaan kaasin maqaa namaa kaaftu sunni na fudhatu kan keetu maqaa qibaleeti abbaa daraartu. Maaltu maa addaan qoodaman? Maaltu addaan si qoode abbaa daraartu? Sika kaan hojjetaa mootummaa illee itti galmeessitee fi ana hojjetaa mootummaa na hojjetaa? Warrummaa abbaa Umarii warra abbaa Umarii ila sunni ofii horii 10 20 fuuna qaba ani horii 2 qe'ee hin qabu horii 2. Maal ka horii 2 ka barree illee jiru sun keetiiti ka jinniiti? Kiyya seeta horii sun beekumsuma daraartuuti. Amma ila abbaa daraartu nama horii hin qabne irdaataan ka dhufe nama horii hin qabne dhufe malee nama akka isinii kanaa miti. Eshi ma abbaa Umarii maal hin ta'e? Maqaa namaan kaasina abbaa Umarii yoo fudhate illee carraffachiisa. Maa ittiin haafta? Horii 2 horii takka balbalaan qabu lamaa sunniin mana balbalaan turre. Eessumaa daraartu. Isin yoo amma waa irdaataa tolaan kun dhufe akkana nama ija bononaaftan. Gaafa siiftineetti baa biqiltuu dhaabdanii baa daagaa qottanii baa isin jedhan guyyaa takka baatee beektaa abbaa daraartu. Guyyaa takka warii keessanuu badhadhiisee gaafa biqiltuu inni guyyaan guyyuma kam oolee beekan. Gaafa kaan yoo nama hunda fuunee si ergitu yookiin immoo haadha daraartu sun haadha dhukkube yookiin ko'ummaan na ajjeese namni waa gannarraa gannaa baasu hin jiru jetteetiin akkasiin nama ofirraa dhiyaatu. Amma immoo haadha immoo irdaataan tolaa dhufee innaa asitti ija bononaaf. Abbaa daraartu isi amma beekaa balleessitani. Maal balleessan? Waan balleessan amma namni hunduu harkaa kan akkanatti isin amma akkana taatanii nama deemaa akkana ta'ina. Amma ijoollee hojjetaa mootummaa ijoollee warra abbaa umarii hunduu ijoollee asii amma yoo dhuftu kun amma yoo gadda dhufan bakka hojiitti yoo dhufan waa harka nu kaa'anii warra keenya kan akkana gargaaraa jedhanii ijoolleen tante immoo waa kana hin jettu namatti hin dhiyaattu. Amma mee ati qarshii fidi ijoollee hojjetaa mootummaa isaa illee itti simatee irraa ta'an fudhatta ati maallaqa dhossamaan gubboo naa kenniitiin namatti illee dubbatin namatti illee hin maallaqa naa kenni jedhu irratti fudhattaan. Akka deeltuu sadiin guutu. Ka jedha sun dhugumaadha. Maal jedhan? Midhaan mangistii achii tola nu ergu hiyyeessaa kennaadhee tola nu ergu ati an birrii kiisii kiyyaa baasee sii kennee ati immoo midhaan naa kennitaa? Kana afaan si seenin. Maal jechuun abbaa daraartu? Tola nyaattaa. Abbaa daraartu keessa dabarsitan hidhamtan. Abbaa daraartuu hidhamtan. Barbaachisaa nusiidha. Qab godhee hin galmeessinnoon naa galmeessi. Qiixaa kunnaan si galchee qab godhee fudhadha. Ta'uu baannaa amma awraajjaa dhaqee si kassasaan. Taa'e abbaa daraartu kottu kottu taa'e. Galmeessi kan amman galmeessinnan galmeessi. Maqaan hin balleessin abbaan amma akkana jedhinaan isin dubbatina. Hin dubbadhu dugda hin galmeessin galmeessin. Ayyee isinii galmeessi margatti isinii hima. Ji'a dhufu akkasiin fudhattanii akkas naan jedhe akkas naan jedhe jettanii gubboo illee jettanii hin dubbatina. Hin dubbadhu galmeessi kaawwata kiyya. Yookiin naan dhaquun kiyya hin oolu. Waan isin jettan kan hunda isinii guutaa hin dubbatina. Ajaja guutaa. Gaaf dhufee asirraa dhabe taanaan lubbuutu ba'a. Anillee mataan likkiin hin jiru biyya nama jaarsa kana maal beeka oduu amma nama yeroo ammaa kanneen ta'e hin beeku. Afaanummaa iyyuu itti ga'ee nu dida. Na salphisee olii oduu asitti uummanni akkaan ammaa iyyuu rabbi naa baasu.